si argachuun jireenyi koo gara gammachuu cehem. Jaalalaan wal filachuuni jiru fuuldura bareecha bifaa fi mallaqa caalaan tolchee nama walii galcha. Yeroon dhalayaa kana siif barreessuun onneen koo si yaaduun guutamtee jaalalaan siif qabu jechoota muraasa keessatti ibsuun hedduu natti ulfaata. Garuu yaaliin koo sirraa hin haftu. Si baruu fi si jaalachuu jalqabuun koo jireenya koo gara haaraa gara gammachuu fi abdiitti cehem. Ati anaaf faayaa naaf boqonnaa tasgabbii yeroon si waliin haasa'u yeroon si argu addunyaan hundumaatu si keessatti anaaf bareeda. Jaalala afaaniin hin ibsu ani garuu sin jaaladha hojii fi onnee irraa ibsuun barbaada. Faayidaa koo si baruu jechuun akkuma roobni lafa gogaa irra bu'ee magariisa biqilchitti jireenya koo magariisa itti biqilu taasifte. Ati haadha warra koo hiriyaa koo jaalallee dhugaa fi jireenya koo taate yeroon si waliin dabarsu hundaa'u hin dagatamu. Jaalallee koo haadha manaa sin jaalladha sin achitti eenyuyyuu barum naaf jiraadhu kan siif barreesse ana buunaadha. Jaalalaan wal filachuuni jiru fuuldura bareecha bifaa fi mallaqa caalaan tolchee nama walii galcha. Kan jaalalaan waliin dhufee jiraata waliif rifachaa dagalee jiru waliitiin jiru keessa wal eeggachaa. Warri dhalayaa jaalalaa walaloo jaalalaa asoosama seenaa jireenyaan qabaa karaa kamiiniin si argachuu danda'a jettan hundaaf karaan ittiin argachuu dandeessan karaa yuutuuba chaanala burqaa shinjiisuuf dhufuudhaan sabiskiraayib kisee isin gootan lakkoomsi waasaappii linkiin waasaappii ol siniifaati achiin karaa waasaappiitiin na argachuu dandeessuun isiniin ja'a. Galatoomaa hojiin keenya yoo isinitti tole sheer laayik gootanii waliif qooduu hin dagatinaa. Jaalala yaa rokkeetti onnee seentuu halaala sheekan jettu manguddoof dargaggeessa meessumaan miliqtee seenta keessa.